Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa dubartii maqaa Islaamaa baattee social media kanarratti wanni ati arraba keetirraa bahu, jechi ati haasoytu, dubbiin ati dubbattu safuu Oromoo cabsee, safuu ilma namaa cabsee, safuu amantaa cabseetiniin jedha. Rabbi sodaadhu, Rabbii arraba sirra kaahe san laaliiti arraba keetitti adaba godhu. Wallaahi, jecha ati irraa dubbattu kana Rabbi irraa dubbate: تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Wayta namni gariin arraba isaatiin waan baalage, waan fokkataa, jecha Rabbiin dallansiisu dubbatu, samaawaanni dhodhoohuuf taate jedha, dachiin baqaquuf taate jedha, gaarri dhaabataa gara galuuf taha jedha. Haasawa nama garii, haasawni har'a dubartiin maqaa Islaamaa dhahattee nama adda isiitii miti ummata miliyoona irratti haasoytu, ka xiqqishu qaanfii wahii keessa hin jirre, ka xiqqishu saalfii wahii keessa hin jirre, haasoyni isiin haasoytu haasawa guyyaa qiyaamaa arrabnummaan kee kun ragaa sitti bahuuf deemu. Haasawa babbadaa isin haasoytan kanaa miti. Gaafa tokko Aishaan رضي الله عنها وأرضاها, dubartiin kabajamtuun ulfaattuun sun, Safiyyaadhaan waa jette. Safiyyaan gabaabduudha. "حسبك من صفية كذا وكذا", Safiyyaan dubartii akkanaati, gabaabduudha, na hin geettu jecha jedhamu kana fayyadamtee Rasuulatti himte. Rasuulli maal jedhaniin? "لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر." Yaa Aacisha, haasoyni ati dubbatte kuni haasawa osoo bishaan bahrii guddaa kanatti ka makamu taate, bifa isaa jijjiiree, dhandhammii isaa jijjiiree, hafuura bahrii jijjiiru jette jedhaniin. Gabaabduu qofa jette. Haasawa har'a isin haasoytan, haasawa naamusa hin qabne, ka adabni wahii haasawa sanirraa hin mul'anne, haasawa isin jettan kana bahrii miti, wallaahi billaahi dachiin tuni gara galti. Dachiin tuni akka jirtu kanarraa akkanatti gara galti. Sila Rabbi sodaadha, Rabbii keessan ofirratti sodaadha. Haasawni ati haasoytu kuni ati sitti homa gabaa, homa xiqqaa sitti fakkaachuu danda'a. Afaanumaan jedhaatiin hin jira malee, ani waa dubartii akkasii tahe jettee laaluu dandeetta. Akkasii miti. Ilmi namaa kun, jedhan Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, jechi inni jedhu gariin, jechi suni من سخط الله سبحانه وتعالى, jecha Rabbi dallansiisu yoo ka tahu taate, jecha Rabbi jibbu yoo ka tahu taate, sababa haasawa saniitiif da jahannam jala tara jedhan Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Jecha haasawa Rabbi dallansiisuuti. Haasawni ati haasoytu kuni haasawa Rabbi dallansiisu akka tahe atillee hin beeyta, namni silaalullee hin beeyta. Qaamni kee guutuun guyyaa qiyaamaa ragaa sitti bahuuf deema. Jarana, isin har'a osoo fayyaa qabdan akka nama fayyaa hin qabnee tahutti jirtan. Gaafa tokko Rasuula keenna صلوات ربي وسلامه عليه dubartiin gurraatti wahii itti dhufte: "يا رسول الله، إني أصرع وإني أتكشف." Ani dhibee qaba, dhibee lafaa qaba, gaggabdoo qaba, wayta garii osomaa deemu kana gaggabee lafa dhahee uffanni narraa saaqama, Rabbi manaa kadhadhu jette. Isiin dhukkubee gaggabdee akka uffanni isirraa hin saaqamneef Rasuula keenya صلوات ربي وسلامه عليه itti dhayxeetiniin Rabbi naa kadhadhu jetteen, uffanni narraa saaqama. Ati har'a osoo fayyaa qabdu, osoo aqlii qabdu, uffata ofirraa saaqutti jirta. Dubartii tanaan Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhanii? Dhibee kanarratti yoo kasabbartu taate, ولك الجنة, ati jannata qabda, jannata ammootu argatta jedhanii. Yaa Rasuula Rabbiiti, ho dhibee itti obsaa, homaa rakkinnan qabu, wayta gaggabee lafa dhahu san akka uffanni narraa hin saaqamne, akka awraan badhetti nan baane, uffanni narraa saaqamee tanuma naa kadhadhu jetteen. Ta dhibee ammootu Rabbitti dhiise. Caaltuun dubartii callaan dubartii akkana jettee gaafatte. Rasuulli akka wayta isiin gaggabde uffanni isirraa hin saaqamne du'aa'ii isii godhan. Ati har'a osoo fayyaa qabdu, osoo aqlii qabdu, uffata ofirraa saayixee, uffata saaquu bira tartee, akka barbaaddetti dubbattee, eenyutu natti dubbata, eenyutu waa na godha jedhaatiin hin jirtu. Nama waa si godhutu jira. Rabbii si uumetu jira ka arraba kana sitti kaahe. Akkan malle taata, akkan malletti kufta, akkan malletti badda, booda khatmiin si baddi. Rabbii kee sodaadhaati, Rabbii kee sodaadhu. Waan dalaytan kana, waan dubbattan kanarra dhaabadha. Fuulduree Rabbiitti itti gaafatamtanii, Rabbi addunyama kanarratti jazaa sii deebi'uuf taa'a. Haasawa safuu. Haasawa Rabbuu Qur'aana keessatti irraa dubbachuu qaanfatee kinaayaadhaan dubbate irraa saayxanii akkanatti haasoytanii qaanfii takka malee hin dubbatinaatii Rabbii keessan sodaadhaa dhaabadhaa isiniin jenna. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.